Akkan jirtan fayyaa keessanii jirtanii ana jiraatu baga nagahaan dhuftanii isiniin jedha. Har'aan tanammoo waan addaatiin qabadhee dhufee namoonni hedduu namni maaltu si gahe sin galchu afaan kee qabadhus kan jedhuun dhabamu. Hundaafuu qophii kiyya kanatti bu'aaraa isiniin jedha. Haga xumuraaf viidiyoo kiyyaatti wajjin tura. Jiruu koon fooyyessaaf biyya keetii baate eega biyyaa baates jiruun biyya ormaa duudaa garaa taate hojiin mana ormaa boqonnaa hin qabu nyaata kee tanqatta yaaddoo keessa galtee bochee dhangalaatee imimmaan haqatta yaaddoo keessa galtee bochee dhangalaatee imimmaan haqatta namni kaayoo qabu kaayoo fi beeka inni kaayoo hin qabne waltaraaf gattaraa onlaayinaan eega yoo rakkoon hammaatte furmaata naalaadhu rabbii kee gaafadhu waan hojjettu hundaaf karoora baafadhu waan hojjettu hundaaf karoora baafadhu. Fayyaa kan keetii fi kaayoo yoo qabaatte waan hundumaa qabda. Fayyaaf kaayoo dhabnaan waan qabdullee dhabda. Warri biyya keessaa intalli ebeluu ala jirti jechuun ol kaasee dubbata. Jireenyi ishee garuu imimmaan haqachaa dhiiga habbuuqqata. Jireenyi ishee garuu imimmaan haqata dhiiga habbuuqqata. Kan biyya ormaa jiru irra kolfee irra seeqa. Eelaa keessa isaa isaaf rabbi beeka. Rakkoon argamseene gaafa biyyaa baatu kuni beekamaadha. Haati ormaa yommuu haadha ofiin taatu kuni beekamaadha. Haati ormaa yommuu haadha ofiin taatu. Warri biyya jiru waan ati ittiin yoomsirraa dhagahe namaa miti rakkoo kee afur rabbummaan ol ta'e jireenyi faalla'ee keessa hanga keessaa rakkoodhaan qabame tokko lamaa miti warri achi buuteen gonkumaa dhabame tokko lamaa miti warri achi buuteen gonkumaa dhabame. Obsitee dandeechee rakkoo hunda baatte irra caalaa isaanii hedduu wallaalamee duutee fi jiraatte osoo bochuu raartuu kan sammuu fi dhabde tokko lamaa miti osoo bakka hin ga'iin kan kichuutti cabde tokko lamaa miti osoo bakka hin ga'iin kan kichuutti cabde. Tokko lamaa miti kaayoo fi dagatee kan dhoqqeetti laaqe maammadoo soqaasa ijaazala jedhee kan manatti dhaqe hayi hojii maammadoo hanga waratiitiif hammatee dhungata yoo waratiin dhume manaa gadi baasee alatti ishee gata yoo waratiin dhume manaa gadi baasee alatti ishee gata gaafa inni gate boochee dhangalaati mallaqa na nyaatu jettee himachuudhaaf miidiyaa irra baati inni maal balleesse ofiitti dhaqxe bakka jirtu kaatee kan akkanaa kana warra kaayoo qabus warri maqaa nyaate kan akkanaa kana warra kaayoo qabus warri maqaa nyaate warri maammee soquuf maatii manatti itti dhaqxu maalumaaf dadhabde fedhii kee to'achuu maammadoo yoo milleessi salphisa malee salphina sin oolchu jiruu biyya ormaa rakkootu si fida harka keetiin fuutee jireenya keetitti maaf dabalta'idha harka keetiin fuutee jireenya keetitti maaf dabalta'idha. Harmeen ishee biyya intalli koomaaf baddee sagalteechee kaati isheen harmee gatte maammaduma wajjiin akka feete taati badii kana booda isa dhufu caala osoo akkana taatu umriin ishee deeme kun dulloomte jedha maaltu ishee laala kun dulloomte jedha maaltu ishee laala. Warri kaayoo qabdu maatii kees gargaari rakkoo baruu jala lubbuu kee baraari isheen kaayoo qabdu beeyta waa hundumaa jireenya kee baruu gammaddee jiraatta hin sobu dhuguma jireenya kee baruu gammaddee jiraatta hin sobu dhuguma. Isheen kaayoo qabdu rakkootti dhufe hunduma borsite jijjiiramuuf jettee isa gaariif yaraa of keessa dhoksite ofii gadhaabattee namas gadi dhaabdi ganama galgala riqichi galma ishee cimsitee barbaaddi ganama galgala galma riqicha ishee cimsitee barbaaddi. Tokko lamaa miti kan maatirra taree hawaasa gargaare osoo ati hin beekne galma siifaa gahu kaayoon kee daraaree kan ati gargaarte har'a qofaa miti borus leellisa milkaa'e haadha koo siin jedhee xiqqaa guddaan boo'ee si eebbisa milkaa'e haadha koo siin jedhee xiqqaa guddaan boo'ee si eebbisa. Yaa jecha maammadoo baay'ee nama dhiba waan hin jirre fideetiin jiraatti hima dafii na dhaqqe yoonneen kiyya kunoo taate timaatima faate ati hafnaan dhibeen natti cima jedheetitti hima faate ati hafnaan dhibeen natti cima jedheetitti hima. Onneen isaa garuu timaatimaa miti dinnichaa hin taatu faateen qalbii qabdu waan akkanaa jettee manaa gadi hin baatu isinis jabaadhaanis gara kiyyaan qabsoo itti fufa har'aaf xumureera nagaan na eegaa yeroo itti aanuun deebi'ee dhufa har'aaf xumureera nagaan na eegaa yeroo itti aanuun deebi'ee dhufa.